Nagaan isiniif haa ta'u. Hordoftoonni koo abbee miidiyaa jaljalatti argamtan akkam jirtu? Guyyaa har'aa kana immoo walaloo mata dureen isaa oolfadhu lubbuu kee jedhu qabadhee isin dhiyaadhee lubbuu haaraadhaaf. Gurra kee na argisii maaloo yaa obboleessaa dubbii dhugaa tokkoon ka'ee sitti odeessaa atis yaa obboleettii na qalbeeffadhu baay'ee si fayyadaa soora qalbeeffadhu hin irraanfatanii yoobsumaa qalbeeffadhu lubbuu kee tokkitti dhu'a jalaa baafadhu. Meena duukaa wayii waan si barsiisaa daandii sobaaf dhugaa adda yaa baafannu. Waan asi jaaladhuuf kana si barreessee badii kee hin barbaadu du'a keessaa bayii iyyesuus karaadha dhugaadhaaf jireenya. Isaan ala fiignee tasayyuu eessa geenya? Hanga guyyaa har'aatti namni hin amanne iyyesuus fayyisaatti harka isaa hin laannee gara saakoottuuf jireenya argattaa. Bobaasaa jalatti haara galfattaa. Duuteen badanii lubbuu kee oolfadhu gooftas jaalataa cubbuu kee hundumaa sirraa riqa. Iyyesuusitti amanii bari iyyesuus karaadha arraa kaasii bari. Du'a fooniin miti, du'a tokkotti jira. Innis baay'ee hamaadha, du'a bara baraati. Dhiphina lubbuu kee jalaa bayii maaloo sin oolfadha. Garaan kee jabaatanii gooftas jaalataa akka mucaasaatti. Si mararsiifata waaqayyoo akka duutee baddu si gatee hin dhiisu si oolchuudhaaf jedhee ilma isaa nuuf erge. Innis gadi bu'ee rakkoo nama hundaa arge. Baa keenya baatee fannootti ol ba'ee hidha cubbuu keenyaa kutee nurraa gate. Dhiiga isaa lolaasee lubbuu keenya kure. Osoo kanaan taane yoom arra geenya. Du'ee du'a mo'ee kee mirga abbaatti ol ba'e. Arfin du'aa meerree mataa ishee irra taa'e. Mootiin mootii caaluu kan akka Yesuus hin jiru. Mootonni yoo isaa arganii hin kirkiru. Abbaan aangoo isa daawaa qabu lafarratti. Iyyesuus mo'eera bara hamma baraatti. Waan na dhaggeeffataniif eebbifama. YouTube kan subscribe, like, share gochuu dhaloota biraan naaf ga'a. Eebbifama.